إيه، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله كن برنوتك إنيا كتاب تجديد المصور ما تدري واهي رائي الرجر رائي كن قبيلي يروغري فردتي يروغري فر قلت الراهجن. أما كليسا رائين haala saddeet keessatti ni furdatti jenne raa'iin bareechaati qabadha. Tokkoffaan gaafa mathaasiitiin fathaa taate Ramadaan. Lammaffaan gaafa fathaa taate isii fathaa duratti suknaa taate suknaa san duratti fathaan jira lama. Sadaffaan raa'iin gaafa sukuuna taate isii duratti sukuunni jiraate amma sukuuna sadiin duratti fathaan gaafa jiru sadii. Raa'iin afraffaan gaafa dhammaa taate afur. Akkasuma raa'iin suknaa taate isii dura dhammaan jiru shan. Jahaffaan gaafa raan suknaa taate suknaa sanaa dura amma lammaffaan suknaa ta'e suknaa sana duratti ammas dhammaan jiru gaafa sana ni furdatti jaha. Torbaffaan gaafa raa'iin suknaa taate suknaa sanaan duratti immoo hoo kasraan caaridaa kasraan guyyaa keessa dhufe gaafa ta'e jechuudha. Saddeetaffaan raa'iin gaafa sukuuna taate sukuuna sana dura kasraatu jira. Ammoo gama boodaatiin harfi isticlaa'aa kan kasraa hin ta'intu jira. Harfi isticlaa kan kasraa hin ta'in gaafa jiraate jechuudha. Raa'iin sukunaa isii duratti kasraadha. Gama boodaatiin immoo hoo harfi isticlaa kan kasraa hin ta'in jechuma ta'u keessatti gaafa dhufte haala saddeettana keessatti raanni furdatti jedha. Haaya amma immoo haala raa'iin itti qal'attu haalaatu tarqiiqirraa haalawwan raan itti furdattu baranna hadha immoo jechuudha. Raan haalli raa'iin itti qal'attu tokkoffaan idaa kaanat irraa'u maksuuratan raan gaafa kasraa taatee dhufte ni qallatti. Naxwu kariim riix tokko. Lammaffaa idaa kaanat irraa'u saakinatan raa'iin gaafa suknaa taatee dhufte kun sukuuna. Waqablahaa isiidhaan duratti raa duratti kasratun asliyya kasraan asliin kan jiru yeroo dabarsiin yeroo dhaabnus kasraan jira. Walaysa bacdahaa isii boodaan immoo kan hin jirre harfu isticlaa harfiin isticlaa'aa kan hin jirre. Osoo harfiin isticlaa'aa kan jiraatu ta'ee yoo harfiin isticlaa fataa ta'ee dhammaa ta'ee bakka kana osoo jiraate yoo hamma ni furdata. Ammoo harfiin isticlaa'aa kan isii boodaan hin jirre gaafa kana lameen ammas ni qallatti. Naxwu fircawn. Sadi idaa sakanat irraa'u raan gaafa sukunaa taate وقبلها ساكن isii duratti suknaatu jira. غير مستعل حرفي استعلاء كان انت إن قبين سكنا قبو سلو. وقبله حرفي سكنا سنندرتي مكسور كسرات جرا كسرات جرا. أصوني في فتحة كتو تهيو فتحة كسو سيو أصو فتحة كتو بكحا كسرا كنا أصو فتحة كتو تهيو gaafna maal ta'a ni furdata. Akka casr fajr sigileelaan kasraa ta'uu fi fathaa ta'uuf kasraa ta'u dhammaan fathaa ta'uuf kasraa ta'uutu wal dhaba jechuudha. Xijir wal fajr jennee kaane xijir gaafa jennu hoo maal wal dhabaree lameen bakki kun isiinis suknaa wal fajr gaafa jennus raan suknaa jiimiinis suknaa xijir gaafa jennus raan suknaa jiimiinis suknaa eessa wal dhabaree fathaa ta'uu fi kasraa ta'uudha. Sadaffaan isiidha jechuudha. Qodiir qodiir sigalee qodiir kunis akkasuma jechuudha. Aywa afraffaan idaa sakanat irraa'u raan gaafa suknaa taate wasubiqat gaafa durfamte biyaa'i liiniin harfii liinii yaa'i liiniitiin gaafa durfamte yaa'i liiniitiin naxwu khayr لا ضير. Egalee khayr, dayr kana fakkaataa jedha. Kana jechuudha. Insha Allah kattaanu guyyaa biraa haa ta'u. Kanaafuu raa'iin kan kaleessa qaraane yeroo isiin furdattu 8, yeroo isiin immoo qal'attu haala 4 keessatti raa'iin ni qal'atti. Bareechanee sammuutti qabachuun bareeda. Raa'iin yeroo kana furdatti, yeroo kana qal'ataatti. Sababa kanaaf qal'atatti, sababa kanaaf furdatatti isa jedhu haala akkasiitiin bareechatanii sammuutti qabachuun bareedaadha jedha. هذا صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.